ati bar nama bar qaama mana kiyya dhufee cinaacha ilmaan kiyya wanni ta'uu qabu mubee kiyya bar ni beeyta waggaa meeqa namaati nama garaa kiyyallee dhuftee argitee haala jireenya kiyyaallee si galee yaa akka amaaniin jaalattu akka hiriyaa kee ta'ellee man beeka garuu ammootu namni tokko bar namni ilmoo ofii barbaadu si galee namni finna ofii barbaadu bar deemee bultiin ijaaratu bar namni maqaa guddaa kana qabatee maqaa abbaa shanee jedhamu qabatee si galee dubartiin tokko bar ilma dhiiraa tokko deesseetu kabajaa qabdi bar dubartiin hagam ilma namaatii obsitu tokko akka kiyyaa hin obsitu bar obsee fi waggaa meeqa guutuu kanan isaa wajjin rakkachaa ture bar sa'aatii inni mana hidhaa keessa jiru kanan wajjin rakkachaa ture bar dubartii biraatti waliin ture ichi kiyyaa akka dubartii biraatti waliin jiru osoo arguu wajjin rakkachaa ture bar so ani osoo inni hadha bultiin ijaarranne bar hinaasa'u bar hadha boru dhufa jedhee saa'imni isaa gaafa inni barahaa keessa jira jedhan dhufee saarpiraayiz na gochuuf ilmoo isaa dhufee saarpiraayiz gochuuf jedhee mana mara bar amma mara sirreesseen isa eegaa ture bar adda garuu inni ledhasa hiriyaan isaa kan waliin qabamee ture barahaa keessa jireenya isaatiif jecha qoya aarsaa kafalee saa'imni isaa qoy aarsaa kafalee lukaan baatii meeqa barahaa keessa deemee saa'imni isaa biraa ka'ee dhufe inni garuu waan ilmoo isaatiin jechaan nuura kiyya dhabee bu'aa bu'ii meeqa aarsaa meeqa waggaa meeqa guutuu arraba namaa danda'e akka nama zarii hin qabnetti osoo arrafamu tumaa isaatii fi arraba isaatii fi dubartii inni narratti ari'u osoo obsu akka nama miira hin qabnetti miira kiyya waggaa 4 guutuu ilmoo kiyyaaf jecha awwaale osoo namni marti maraattuudha kadhaa baratte sammuu hin qabdu maqaa kiyya maraattuutti na baasanii kana hunda obsee zariin isaa na nafne firri isaa na nafne hiriyoonni isaa na nafne namni ganda isaa na nafne kana maratti itti baasee dhadhabee hadha garuu ani dubartii akka keetii homaa ittiin godhodhee gaafa hiriyaa ilmoo isaa gad deebi'ee fuudhu an maaltu natti dhagahama kana bodhu maalin obsa innuu naan obsinee bar hadha jireenya kiyyaaf kiyyaa nu jala hadheessee jechuudha. Obsi yaadatinyaa daa'imman teellee ilmaan kana osoo argamtee gaarii arrabsee sibiila na keessa jiru kana na arrabsee sii galee hambar ilmoo isaatiif jechaan sibiilli kun na keessa ta'e malee dur namni martuu na beekaa bar. Obsisii fuumbooyini yaadatinyaa obsi ummata ela wanni tokko ni jira beekanii. Wallahi dhugaa dubbachuuf taanaani mucayyoon tuni dhugaadha miidhama isii nama hundatu beeka. Kaachirraa hafe immoo gidduu haadha manaatiif abbaa manaa rabbitu beeka. Haa ta'u malee mucayyoon tun har'a gadi baate waan jabaate kana gadi baatee dubbatte meeqa obsitee meeqa irra dabartee eega dubbatte nama tokko yoo lafatti ka'ee wallole walitti araarsu illee wooma jiru. Ummanni Oromoo akka ummata Oromoo bal'aatti mataa jirutti sabbata maranii jetti Oromoon mammaakte. Kanaaf jennaani wallahi yoo danda'ame. Okay, isiini har'a dubartiidha. Dubartii yoo taate ilmaan 4 qabattee biyya namaa keessatti cinqamaati jirti. Kan dura dabarsitee olittu amma miirri isii miira jabaadha. Amma sa'aatii kanatti isiin cinqii meeqa dandeessee ilmaan kana qabattee rakkoo meeqa dabarsaati wanti kun ammoo dubartiin waan akkanaa gizee dhageessu hedduu miira yaani namatti dhagahama. Kanaaf ummanni Oromoo yoo dandeessan dhugaa isiillee gara tokkoon barbaada ilmaan omaan taatu abbaan ilmaan tanaa jechuudha amaanima haati ilmaan tanaa siifuma maqaan irraa dhiqamu. Kanaaf jennaan mucayyoo tana bikka isiin jirtu kana ummanni Oromoo qarallee guddaa gargaartanii qarallee guddaa waan guddaa gootanii miira isii sammuu isii kajeeqamu kanallee dhagganuuf jecha ummanni Oromoo bakka jirtanii walitti dhuftanii mucayyoo tana bikka isiin barbaaddu. Komantii banaa Mabruuk nama jedhamu abbaa gadaa jabaadha. Bikka isiin barbaaduu fi haala isii mijatu osoo ummanni kun sirreesse gaariidha. Ka dubbii isiitii fi dubbii isa osoo dhiisanii maaliif jennaani namni tokko fakkeenyaaf osoo wallolee akkanumatti wallola qabii wallolee walitti araarsuu waanuma jiru. Fakkeenyaaf isiin mucayyoo daa'ima tanaa rabbi kennee fi ilmoo qabdii guddifachaa jirti.
kanarratti immoo ka'anii dubartii akka isiin dhalatanaan cabde waa meeqa taate kun namatti dhaga'amuu qaba. Kana hunda rakkoo kana hunda akka isiin mataa ol qabattu ka gochuu danda'u nuti ummata Oromooti. Durallee gargaaramtee jirti amma daraanuu gargaaramtee bikka sanii sochoosanii mucayyoo sanii jechuudha. Ilmaan isii wajjin bikka wayii bikka isii yaadde biyya ormaa kana keessatti fayyaatti dhabde waa meeqa taate kanatti achiin gahuuf yaaluu danda'uu qabna malee jechuudha. Dhimma siifuu fi amaan walitti araaramu osoo haasa'uu baattanii. Maaliif jennaan kun eessallee dhaqu. Amaan yoo araaramee yoo dhiise siifuuf waan godhuun qabu akka abbummaatti abbaan akkuma jirutti abbaan biraa dhufee ijoollee tanaaf abbaan ta'u haati biraa dhuftee ijoollee tanaaf haadhan taatu. Sinii galee kanaaf jechuudha. Innuu isii wallahi jechuun baqa nama dhiba wanti jedhamu. Wanti gochuu qabnuu fi xiyyeeffannoo mucayyoo tanaa gochuu qabnu bakka kana mucayyoon tun fayyaan rakkattee ilmaaniin rakkattee rakkina biyya ormaatiin rakkattee ammallee irraanuu bar abbaa manaa ofii kana wajjin yoonii fi abbaa manaa ofii kana wajjin taa'anii beelahanii rakkatanii walii galanii yoo rakkoon feete nama qunnamte namatti hin dhagamu. Garuu rakkinni isiin kana dura dabarsite kana dura jechuudha. Rakkoo meeqa ilmaan ofiitiif dadhabde waa meeqa taatee rakkattee dabarsite san irra miirri isii tuqu miira ammaa kana isinii galee maaliifiyyuu jennaan osoo isiyyuu waan fedheyyuu godhuufii baate osoo obseellee taa'ee osoo wanta tokko waan wayii hin jiraamti ilmaa ofii kanaafuu bakka wayii godhee akka isiin ilmaan kana isii cinaa dhaabbatee gargaaree ilmaan kun ka isii qofaa miti kan isaatillee jechuudha. Gargaaree inshaallah yoo laalta akkaa miti shanillee osoo fuudhee namatti dhagamu. Garuu jechuudha isiintu waan meeqaan cabdee waan meeqaan rakkattee waan meeqa taatee as keessa gatanii jireenya mataa ofii ijaarrachuu jechuun wallahi hedduu nama dhagama. Kanaaf jechuudha bakka jirru mucayyoo tana gargaarre waan fedheen ta'ee warri biyya san keessa jirtanillee karaa saniinillee jechuudha akka gargaaramtu karaa mallaqaatiin akka gargaaramtu goone ilmaa isii kana wajjin mucayyoo tana bakka isiin kuftee ol kaasuudha qabna bakka isiin itti rakkatte kana kaafne bakka wayiitiin gahuu qabna malee jechuudha. Isaan walitti araarsuu minaamneeshin kun isiin xaqqamu ka qara isiin fayyadin ka qara isiin obsitee ka qara isiin dhossitee isiin fayyadin ka amma booda wanti isii fayyadu hin jiru. Wanni ummata kanaa galuu qabu jechuudha. Mubee atis jechuudha. Wan ila namni jechuu jidduu isaanii nuti hin beeknu rabbitu beeka. Garuu mucayyoon obsite akka nama tokkotti gabbaate hawaasa kana himatte wanni isii himatte kun eega sirrii ta'e jechuudha. Wanta kana namni keessa gadi ilaalee xiinxallee eegaa argaa jiraate furmaata isiif ta'uuf waan isiif hin mijata jedhamu gochuufii qaban malee jechuudha. Inni achuma haa ta'u bultii isiin illee jiraataa jirti miti inni illee jiraataa jira. Kaisaa osoo achi dhiiftanii furmaata isaa ammaan tana laaltaniif hedduu bareedaa dhadheetii yaada irraa bu'ee dhiifama wasinitti illee dheeresseetiin jiraadha. Dhugaa rabbi miira nama tuqoonni akkana.